Jirajirtuu dhagge jirtuuta keenya jira jirtuu har'a waan addaa ta'e sinitti argama waan addaa ta'e biddeen dhufeera amma waan addaa ta'e keessishee barbaayyeedha waan haaraa ta'e biddeen dhufeera jedheen siif biddeen dhufeera jedheen sarpiraayizii godhaa garuu keessishee bargariidha kuma sinitti argama isheen daftee agartu bargariidha keessishee laalla waan isheen jettu waan hundaaf. Wajjinuma ilaalla. Amma jaartii kana hidheen kennaa addaa fidee dhufe dhoksee hin jira. Ija ishee hidheen harka isheetti kennee waan isheen jettu laala. Hidhamte. Qoy maaluma kan naa bitte kan naa hiitu amma kana dhufa maal naa bitte qoy. Maal jaallatte? Dabbi maal naa bitte? Waan adda ta'e kennaa addaan sii qopheessee hin jira. Waan adda ta'e kennaa addaa sii qopheessee hin jira. Siitti qabsiisu moo akkami waansa? Meerre kan baay'ina kan naa bitte qoy. Qoysa. Waan addaati waan addaati. Bidi deebiti na laala. Waan addaati qoy oomishni maatti ariifatta. Oduuf ariifatta ayi. Wadi doofarraa baasee laala beekaa. Eddee maatti ariifatta qoy. Maatarifatta. Guma maharra maal naa bittee qoy kan amma akkasumas. Kennaa addaa. Kennaa addaati. Obsi. Yoo marsii bitame jaallatta garuu. Waan naa bittee maatti beekaa. Karameellaa. Maalaan ijoolleedha moo karameellaa kan naa bittee qoy daawwiti waan naa bittee na dagaarri. Warqii maa akka haala salphaa kanaan akkamitti ree waan waan maxxinuu tokko naa bittee ta'ee. Kuntaare. Gondaritti na erguu bifa kuntaa naa bittee. Daafi maa hin ga'u maani gadi hin baasne. Jarsii haa ta'u. Waan naa bittee gadi hin baasne maani meerredha. Jarsii haa ta'u. Daafi na dagaarri. Maatarifatta. Ishee ofirraan baase dafee yoo didi. Kamisi. Ofirraa fuudha. Kamisi haa ta'us. Kamisi. An kamisiin barbaadus kamisiin uffachuu hin jaalladhus. Maal waan namni uffachaa oolu yeroo. Maatariifatta. Waan yeroo hundumaa uffachaa oolu hin beektaa. Maatariifatta. Kana. Ariiti maa qabu oolse. Obsa naan nangaru. Maal maal naa bitti. Qoy istiik maal manaa bitti. Qoy yoo marsii bitame jaallatta. Manaaf. Habiliifaa. Birriirraa kan hojjetame. Sa'aatiifaa waan hin jaalladhu jechuudha. Warqiifaa. Waan biraa. Waan akkas akkasii yoo ta'e na gammachiisa. Iski waan biyya Arabaa keessaa. Isu makaa waan biyya Arabaa biyya kun kan jiru. Kan Arabni jaallattu kan maa? Waan akkasii jaallatu. Dubartiin Arabaa maal jaallatte? Bakka abaaboo malee yoo bittee fi dhufte kunis waan tokkodha. Kunis hin gammachiisan jechuudha. Waan an jedhaa? Ameessan sii bittee. Ameessima? Saada moo ameessimaa hin qoye. Baadii. Suma kuma maal naa bittee qoye bakka hin ga'u. Waa yoo obsi. Ofirraa buusu. Dee qaama shanan tokko illee qoye tajaajila. Ofirraa hiika. Maal maal tariifatta ganda wanti si gata. Maani qoqqoqqoq jedha. Handaaqqoo. Lukkuu. Lukkuun sii bite. Hingaa bakka maali? Hingaa. Qaba ulaa inni ishi. Bargarii maana kwee. Bargarii namatti bakka. Bargarii manaa bituudhaaf qoye hamma kan hundumaa sa'u kaameeraan qopheessa bargarii. Isaawu kaameeraan qopheessa hidheetu ganaa ijaarra hidha. Viidiyoo si waraabuun qaba hidhe waan inni sii bitu ilaaluu qabu jedhe. Karma bargarii manaa bituu fedheetu. Kiiloon kee bargariidhaan yoo cammara ta'edha. Ani koo maal waan tokko bakka waan kan mormaa faana bittu natti fakkaate sa'aatii waan akkas akkasii waan jaalladhuuf kana waan naa bittu natti fakkaate malee bargariidhaaf immoo waan hin nyaadhu yoo midhaame. Cammala. Bargarii bitee bargarii argitanii akkamitti akka bargariidhaan na shawwadhu.
wanti sa ke sambo bargari biye kana bai zawa kuna kan mani koda ma za ka kastin da amale akasa araba mun juda ke sa katifu dun ta macca juda na cille kunola chipsi sale ruma ke sitti da kan nakame jiru chipsu chipsi za ruma ti qobati lengo damne argitani bargari biye kenya juda ni achi chipsin qobati da kan godamu gargari tas qobati da kana fakkata juda surprise harana gode juda la fanakta mani koi qobati ma fin godamne ko kuna da kuno accetto ha quasi baka sahani video ma den dai mani ko Bergerin kana fakkati yau bergeri biye kenyati aka argitani hammani gau guddini sa ajai ba e guddada bergeri biye kana edema wani san tu goggodanni na magaramu kana kille kille kan san tu godani Bergeri akkamitti bergeri itti killeen godhama biyyoota kaanitti an argeen beeku kun akka kanaatti hojjetachuudha hammanni gahu guddinni isaas hin dhibaru gawaa qaachuudha yoona ammoo of hodhofaa waan ta'e tokkodha hammanni gahu laala addaan bakka lamatti kutamaadha bergeri jedhama gaa biyya kanaafi argitanii duuba isaas kana kille sanada kan yakattini akka qitaapito jetani kan bira kan isaatti godani sakana maqansa man jedama kanatti godani alisee mo male garu badamti da chipsin sas kuno kan man bakkuma tokkotti walitti godanitu bakka tokkotti walitti dabalaniti kan isaan fidani uma gochun dandamu akuma biye sat jiratama intinis maqansa kachab kunmo kachabida kachab chamo kastini na mafidu achitti garu kachabini ashagama damtiro fi masaq baqobasa ashagametu jijjira achitti mo kanani tinama naqu kana ga jarkenya kan piran kan surprise sarra kani baqansa kan maldarama kun kan bargarin sa kana fakkatu chuda sinin jara angaru yoronni wasi bitera jasi umale sittin agarsi su yoronni nan jadu kenna waynat fakkate waq baqa kunis kenna dawande kana fakkati sinin janna kotanya da futuri itti afatara sinin jada we love you so much nyaachu jirra nyaachu jenna hammani gow argitani tu bye gudda da gunna wala wasritiga sani gute jirra sinin jenna bye bye